Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtan ilmaan Oromoo hordoftoonni Ashii YouTube yookaan Tiyyaa Duubii akkam jirtan nuti nagaadha. Alhamdulillah isinis akka nagaa qabdan rabbi irraa abdii qabna inshallah. Har'aan tana istiidiyoo Tiyyaa Shootti argamnee jirra. Kanaaf obboleettii keenya qaalii fi jaalatamtuu kabajamtuu Tiyyaa Shoo baga gammaddee baga rabbiin firii dadhabbii keetii si agarsiisee baga cinqaa firoomii keessaa baatee siin jenna. Ammas itti aansuudhaan gammachuun kee kan walirraa hin cinne kan itti fufu siifaa ta'u akkati waan gaarii waan saba kee fayyadu waan biyya fayyadu waan namni waa irraa baratu akka dalee dobbii qabna siin janna qaalii teenna jajjabaadhu waan dandeenyu kamiinuu si cinaa birraa siin jennaa boleetii keenya akkasuma hordoftoonni isiif warroonni haarawaa taatan illee sabskiraayibii gochuudhaan maatii isii kan taatan immoo laayik sheer gochuun koomentii gochuudhaan wantoota dadhabbiina jiruu fi cimina jirus akka yaada karaa koomentiitiin kennitaniif abdii guutuu isinirraa qabna wal bira dhaabachuuni. Walumaa fi walaa guddifnu uummata wal guddisan wal kuffisaa isiniin jenna. Egaa warree har'aan tana suusii wajjin dhufnee jira inshaallah maaliif dhuftan jechuun keessan hafan qabu waan dhufneef immoo suutuma agartu gaman waaniin gara suusiitti isin dabarsa. Adda manatti yaashootti wal arginee jirra. Addunyaadhaan tokko lama jennee kan biraan keenya ta'a. Kan hin dhufees baga gammaddee jechuun hin dhufe obboleettii keenya yaashoo baga gammaddee konkiraatileeshinii siin jedha. Sumaanii rabbiin firii dadhabbii keessa kanaatti yaa milkeessuun siin jedha. Akkasumallee warroonni si gargaaraa turtanillee galatoomaan siin jedha. Gargaarsi kanarratti dhaabbachuu wal jajjabeessinee cimnee waan gaarii hojjechuu qabna uummata keenyaaf siin jedha. Addagaa meemee waan nu qabannee dhufe kana seeraan nuuf ilaalaa waan itti dogongorri keenya jirutti immoo komantii nuuf barreessaa siin jennaa. Laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan yaa jajjabeessaa dubaroota hundayyuu bira dhaabbadhaa siin jenna. Ilmaan Oromoo bakkee turtanitti nageenyi koo isin qaqqabu itti fufi seenu. Hayyee guddaa galatoomaa isinillee isin dubbistee kaatee isinillee eebbistee kaatee jirti. Amma wanti nu dhufneef piraankii ajaa'ibaa kanarratti dalaguu hinna inshaallah. Anaa fi suusiyya wal quba qabna. Piraankii kana garuu irratti dalaguu waan karoorfannee fi kanaaf maal akka ta'u immoo piraankichi nu wajjumaan itti fufaa isiniin jenna hanga xumura qophii keenyatti akka nu waliin turtan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Amma kallattii maaniin Tiyyaa irratti dawwalaa xiqqoo walitti mufannee turre waan ta'eef isii irratti akka waan isiin icciitii kiyya baaftee aan duraan icciitii kiyya taasadheetiin immoo Tiyyaa suusiitti himtee fakkeesseetiin hin gaafadha. Sagaleen immoo Tiyyaan suusiin sobaannaa keetteetu jira. Wal mari'annee jira waan ta'eef kanaaf sagalee sana itti sheerachi godha. Sagalichi illee maal akka ta'e asirratti isinii waraaba ni argitu jedhee yaada nu wajjin tura. Obboleeyyan kiyya amma dawwaltee jirti kallattii maaniin jalaa kaasaa wajjin turra. Jalaa hin kaasa dawwaltee jirti kumaa dawwaltee yeroo nan dawwalu na yalaan kaafne amma dawwaltee jechuudha. Eloon dhageettu sagalee kiyya. Amma nagaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Erfoonitti irra jira. Natti dhagahamu diddan fakkaate. An garuu sagalee kee dhagaan ture. Akkamitti? Amma dhagaarta? Fayyaa keetii si dhagaan tura sirriitti. Wallahi bareeda alhamdulillah rabbil alamin. Ashii yoo tokko si gaafachuu barbaada. Dheengaddallee afaanuma keessa wal dhoofnee wal biraa deemne. Anaaf si tana dura wajjin haasaan qabna. Dhaggeeffadhu Ashii akkan si kabajullee hin beekta. An nama callisee nama argeetti hin qoosu jechuudha yeroo baay'ee. Ijoollee hedduu kabajuu fi hedduu jaaladhu. Naman akkaan amanutti hin qoosa malee ijoollee kara deemtu akkanumaan calliseetumaan itti qoosaan deemuun. Garuu anaaf si icciitii biraa waliin haasa'a takka hin qabnu. Akka nama kamiittuu salaama rabbi sirriitti hin qara'a. Atillee narratti hin qaraata yeroo yuutuub irratti argeessin arrabsaa sitti hin qoosa. Kana jechuun immoo jibbansiif qabu miti. Hin beekta kanaatillee bareechite. Kanaaf wantiin ani yeroo baay'ee beekatiin dalgaansi tuqa. Garuu dirqama baafachuun qaba waan kana kan jedhuun har'a sitti baafachaa jira. Dheengaddallee miira keessa galee eegan dubbachuu gahee ittiin bu'e jechuudha jira. Kolfin. An dhugaan siin jedhan kolfin. Inni dhaggeeffadhu. Yoo dhimma wayii kanarraa qabaatu taate kallattimaan
kallattimaan rakkina kanaatis irraa qabee natti himi. Yoo nan ani qoosaa kiyyoo wajjinillee kan inni sii qoosu san gara summii wayiititti garaatti naa qabattee raatte haquma jirtu natti himi. An normaalii namaati si galee inaanfallee ta'ee ani waan nama xiqqeessa waan garagaraa kana keessaan qabu ani uumaa kiyyaan hin taphadha jechuudha. Uumama kiyyarraa hin taphadha jechuudha. Si galee taphachuun kiyya immoo akka hammeenyatti nama biratti ilaalama ta'e taanaan ani ammarrayyuu of qusachuu hin dadhabu. Wajjin taphannee waliin bohaarree guyyaa keenya wajjin dabarsina sa'aatii wajjin dabarsinaafi malee nama fayyaa dhabees miti ani. Si galaami. Deemi dhaggeeffadhu sagalee suusiyee natti ergite. Hedduuta kan irra sii qaqqabe dhugaa sitti hin fakkaatiin kan hin callisee suusiyyeetti kalaa'e. Garuu nama hundaa miti. Sagaleen keessi qofa biraa miti. Kan jiru jechuudha. Jechuun si qofaa miti kan waa'ee kanaa irratti dubbate waa'ee kiyyaa irratti jechuudha. Namni eessatti waa'ee kiyyaa beeytan. Ijoolleen biraa lama fakkeenyaaf Aaminaa Faantillee naa himanii turan. Dhaggeeffadhu. Aaminaan Faantillee kan ijoollee sagalee waa'ee keetii natti himan hangaruu si erguun sodaadhe maal naan jette. Sila waa'ee makiyyaa irraa maal haasa'anii hin jireen. Suusiyyee nama ho'itaa hanja ciitima keessa waliin haasoyne dhiyoo tana maatii keenya irratti naa bilbiltee wajjin na haasoysiifte achirratti natti gadi kaaftee waa'ee ciitii wajjin haasa'uu nu eegallaan bara akkana ciitii keetii nama maratti maaliif himtaan maal hime eenyu wajjiniin haasa'e xiyyaadhaan maal goota akkana jette sagalee naa ergitee turte hangaruu walitti isin hin naqu dheetiin callise inni minnaan jette iyyuu ittiin minnaan jette iyyuu dhaggeeffadhu ani garuu dhugaa jirtu himeen haqa jirtuun barbaada suusiyyeen har'aan tana bilookiin haa gootoo barbaachisaa ta'e si galee dhugaa jirtuun barbaada garuu ani. Kanaaf deemi sheeriin si godha sagalee suusiyyee deemiti dhaggeeffadhu hunda caalaa gala dhaggeeffadha beektaa sagalee ani dhaggeeffadhaa seena ani nama sajjattee nama waan argeeyyuu nama dafee nama himuu miti nama sayyooka haa fakkeenya ta'uu wayiitiif haa yookiin wanta sun fakkeenya ta'uu wayiitiif dubbanne malee nama waan nama hatta namni himinaan jedhe himuu miti. Sila akkuma kolfu saniin akkuma wanna sanii ciitii namaallee namu odoo ciitii keetuu beeke nama haasa'uu miti faatuma. Dhaggeeffadhu anaafsi ciitiin walitti qabnu tokkochi hin jiru. Anaafsi ciitiin anaafsi walitti qabnu hin jiru. Sagalee kana dhaggeeffadhuuti har'a booda dhaggeeffadhu har'a booda maqaa kiyyas akka kaaftu hin barbaadu maqaa keetillee sin kaasu afoo innaan hin laayi. Obboleeyyan kiyya bilbila irratti cufeen jira. Sagaleen itti sagalee ergeef hin jira sagalee suusiyyee waliigallee akkuma jalqaba viidiyoo irratti agartan waliigalleeti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Seenu akkam fayyaadhaa jirtan nagumaan nagaa kooti alhamdulillah. Nagaa qabdaas lamaaf badde akkasin siin jedha. Maaligaa ana ta'eef badde moo nama biraa wajjin waadan waasuftaa si dhagahitan jira. Garuu kan isin jedhu miskiina kiyya. Hundumatti misxiran himatin ishee iccitii kee waan hundayyuu nama hundatti himatin siin jedha. Waan taasiftu tokkoon dhufee na bira gaabar. Ati waan hin beeku nuna seetaa malee waan hundayyuu dhagahitan jira. Yeroo ammaa seenu kun nama hunda mananii waa iccitiitti machuun gaarii miti. Awwooman si jaalladhuuf hin dhufee sitti maa jira garuu iccitii kan ammoo akka nam tokkotti himne deebisteen siin jedha. Waan si jaalladhuuf hin sin dhossu jedheetumanidha. Akkas immoo ati deebistee nama biraatti hin dubbanneefidha. Waan hundayyuu dhagahitan jira. Keessattuu xiyyaarraa waan hin dhagahin beektamiti xiyyaa ashuu jechuudha xiyyaa shoo. Waan isin jettee tokkoon hin gadi dhaggeeffachaan ture. Jechuun nama kana kaa'inna yeroo iccitiitti matanu yaa'u nama tokko hunda amananii itti machuun gaarii miti jechuudha. Maaf hin sitti muu dhufe malee ani maaf itti himtas jechuus itti himtas dhiisisiin jechuuf osoo hin taane garuu iccitii kee nama hundatti himatin siin jechuudha. Maafan ishee maal jette beektaa dheengaddase seenaan amma asirraa liivirraa akka bakka akkuma gootittiitti dubbattu kun jettee akka waan argite dubbattu kuni iccitii siisa biyyaa bukoo siisa biyyaa dhageessettanaan jette maaliin ni gaa'ee jedheen achumaan maallaan jetti beektaa. Isin mucaa tokko qofa qabdi seeteen aan jedheen mucaa lama sadii qabdi turtee lama abbaatti gattee jette isaan waliiktee baatee jette tokkommoo haadha bira keessee dhufte malee jette akka amma sirraa akkanatti dubbattu kana si'aa jirtaa itti bukoo si gaaf tokkoon gadi baasaaf jechaa jirti jechuudha. Kamiif iyyuu anyway kan isin jedhu jechuudha nama hundatti iccitii kennimatiin nama hundi iccitii konaaf eegattee ishee. Atillee garuu anaan na dhossitee mucaa tokko qofan qaba jettee dubbattaa miti sanuu rabbisiifa guddisu sun rakkoon qabu garuu hundaaf iccitii kee daneessitee namatti hin odeessi waan baay'ee waa danuu natti himtee jirti garuu an sitti muu barbaanneef malee ishee dhageesseetta kamiif iyyuu kanuma sitti muu barbaadeetanii nagaan naaf ture.
Siin jedhu waan tokko irraan fadhe. Waa'ee koo faa maal faa jettan beektaa dhagayeetan jira. Waa'ee koos dhagayeera ishee. Yoon abbaa barbaade jaalladhe maaltu sin dhibe? Yoo abbaa barbaade jaalladhe maaltu sin dhibe? Waa'ee koos akkana jettanii dubbattanii maal lakka faanan sodaadha seeti immoo tokko homtan sodaadhu hin jiru bara. Eenyuun iyyuu yoon jaalladhee rakkoon qabu isiin akkas wajjin jirti isiin akka sanaa wajjin jirti isaa akkas kanaaf maqaa isaa waamaa waltili koomentiidhaanii yeroo inni dhufe kanaaf akkas taati kan isin naan jettan. Annama akkasitti si eegaan turre ishee. Shayyuu maayifuma baastee natti nimtu maayifisitti na maqaa koo kaasuu dhattanii siidhaa wajjin na boccaqaa turtan. Kamiifiyyuu siidhaa wajjin na komattanus rakkoon qabu. Ana footuun isiniin jedha waaliif siddachuu waan ani isin jaalladhuuf garuu immoo iccitii namatti yeroo ammaa iccitii immoo tokko isinitti nimadhu dhamu. Tiyyaa baay'een jaalladhan ture. Garuu iccitii koo isin dhuftee natti himtee isiit akkas naan jedhee naan jettee ati garuu. Isis ta'e anaaf tokkodha waan taataniif garuu waan baay'ee haasoftaniittu isinis waan baay'ee naan jettee jirti. Anis immoo akkati na gorsitee maallaan jettu hin barbaada malee tuma ta'e akkas akkati naamattu hin barbaadu ishee. Sayyuu immoo utuman jaalladhee rakkoo maalii qaba? Innis akka kana na boccaqaa turtaniif jechuudha. Waan na gorsitu fakkaattee atillee akkasitti itti naamachaa turte. Xiyyaattiin deebisaa malee beekin irratti cufee waan ta'eef jalqaba. Ayla. Ani tokkoffaa nama obboleeyyan qabu nama waan akkanaarraan odeessu. Lammaffaa nama ganaa jireenya ijaaruuf deemu waan akkanaarraa odeessu. Odoo ta'ee jechuudha. Odoo nattoo himte sii gala dhaggeeffadha. Lammaffaa wallaahi billaahi itti kakadhee suusii nama oduu anuu jettanii nama deemee nama himu. Suusii jechuun ofirra isii aman dhugaa rabbii sii gala. Kanaayyuu tokkoffaa dubbii beektaa nama golleessu. Maatu malee nama akkanaa ta'u miti ofitti nama amantummaa qabu waan namaa irraa. Odoo ofitti quban akeekin namatti akeekuuf nama deemu miti. Dhageeffadhu amma natti of dhaadii miti amma dhageeffadhu natti of dhaadii miti sana ofuma keetiif dhiifadhu. Namni abbaan ofii jaaje gaala of fudhee jedha Oromoon sii galee namni sirraa dubbachuu wayya malee ati ofirraa dubbachuun xiqqoo ishee miidha sii galee. Kanaaf mataa miila dubbii galatoomi garuu galatoomi haganatti isin eenyeen. Anaaf sillee wanni waliin haasoo hin iciitiin gidduu kenna jirullee hin jiru. Waa'ee siusii yelle an waa'ee nama tokko wanni nan dubbadhu jiru namatti. Yoo nan jechuun barbaade akkuma kallattii si waa jedhu kana qoosallee haa ta'uuti dhugaa fakkeessillee haa ta'u akkuma sitti dubbadhu kanatti namtichatti dubbadha malee wanti nan keessa deemee shokoon jiru akka dubartii jechuudha ganda keessa deemee si galee. Kanaaf garuu hundumaafuu galatoomi. Suusii yellee taanaan sa'aatii ammaa kanarraa qilee haaseentu nama dantaa isiirraa qabu miti. Ta'u walii taana ta'uu baannaan immoo waluma dhiisuudha. Bakkiteen itti wal arginu hin jiru bakkiteen itti wal ergannu hin jiru yoo tole garuu namni wal fayyada jechuudha. Koi seenaati Maa inni sagaleen isin natti ergite maaliif mee maal taatee si hamatanii dhugaa sarma bicha deebii kaaseessa maal taatedhanii natti ergite kamaaliti sagaleen isin natti ergite kamaaliti kun. Xayyibiin kakattaa mi'uu akkattaa kuni maa inni sagaleen isin natti ergite ishee. Koi haa ergitu isin waan feetuufis ergitu ani beeku Allah waalan isitu beeka ani beeku waan namarraa. Beeku garuu isiidha nama waan nama akkasii haasa'u sanii lemit. Ani barka jedhu waliin tureen argaa jira nama badaa bar guyyaa takkatti argita bar nama gaariidha guyyaa takkatti addaan baafachuu dandeetta bar garuu suusiyeen nama hamtuu miti ani isiin sagalee kanas ergiteef suusiyeen nama hamaan jedhu maaliif nama ammoo waa hedduu walii haasa'ee beeku waan ta'eef nama akka arge kana hicciitii namaa jira. Haga barbaade wajjin nyaadhu wajjin dhugi anaa kana ka sagalee kana kaaya anaa. Sagalee kiyya sagaleen kun Akeet waan isin keetti yookaas madaaluu wayitiif keetti yookaas eessa fuutanii isin kun akkamii ta'uu keetti wayiif kaaya namni akkanaa ni miti. akkasii dubbiin jirre wayiif kaa anaa miti kaati sobdu daa'ima sobishee. Ajaa'iba rabbi. Sagalee isii zaahir ofiisiiti waraabdee sagalee akkana siin jette jettee natti ergitu. Rabbiin sodaadha ati natti himtu. Rabbi sodaa ati natti himtu. Ila dhaggeeffadhu. Rabbi sodaa ati natti himtu. Yoo rabbi sodaadhu fi kiyyaaf hin sodaadha. Himaa namaatiin miti jechuudha yoo na yaadachiisaniin alatti. Garuu ammootu sagalee zaahira fuutee sagalee ofii isii naa keette sagalee isii osoo dhageettu suusiyyee waan akkasiin gootu maaliin gootu xayyin maa natti ergite. Eessaa fuutee waan kana natti ergite xayyin. Ati hin jenne jettee kakachaa. Isii yookaan si madaaluuf ka akka kan illee waan kana hin qaanne suusiyaan beekaa yookaan namni tokko nama madaaluu danda'a maaltu beeka Allahu aalam.
Ani Maal beeku gamadhan? waan si ergiteef garuu an ammas suusii akka sagalee kee si ergiteef suusii badduun godhu. Ni jaaladhani kabaju. Waan isin si ergiteef hin beeku. Haa. Addas borus hiriyaatii waan feeti siin jettu sanii nan dakkalu. Nan galchu jecha walumaa galatti. Waan barbaadan achitti bukeessitaniit yeroo isin natti ergiteetiin jaalatta. Jaalachuu mataa irratti baadhu maaltu na rakkisee. Garuu waa'ee kiyyaa wanni si galche hin jiru. Waa'ee kiyyaa irraa wanni itti beektu hin Ani jiru. baadhi siin Anaaf kana si si icciitii ergiteef tokko walitti hin jaalachaa jiru. qabne. Anni wanti suusii ani ammoo sagalee si ergiteef ani onnee si keessa isii baasuuf hin jiru. Onnee te keessa suusii baasuuf hin jiru Namni kasitti erge. dogongorte sirra erguu Yoo dandeetti sitti hin erge beekamu. dhageeffadhu. Yookaan mata isa wanta kana haasa'uu Dhageeffadhu. dandeetti hin beekamu. Allah waala. Yoo hagi fedhee waa'ee kanaa sitti hime yookaan immoo sagalee isii natti ergite sitti erge onnee kee keessaa baasisiin jechuu kiyyaa miti. Akka itti jaalatte situ beeka. Akka itti wajjin jirtu situ beeka. Garuu waa'ee kiyya irraa wanni itti beektu tokko hin jiru. Ani ammoo ishi ta'e amma fariyaa akkas taate fariyaa maxxansasii taate fariyaa kun dubbii sobaatti argitu fakkaatu. Mee maaliif beekan daa'ima qabaattee heerumtee moo baattee Allah waalam. Siif beeka malee hin beeku. Kanaayyuu maani fakkeenya moo fakkeessi maal Dhageeffadha. Ila dhageeffadhu. Homa biraa bukeeffadha. Narraa gadi bu'i dhageette. Suusii yenneen amma booda wannaa kana yoo ka itti himtu taate deebitee itti himtu taate hin dhiisu isii iyyuu mataa isii. Eegaati waakkachuu dhaqeetiin hin isii illee gaafadha. Narraa gadi bu'aa waanuma biraa bukeeffadha. Akkas. Fedhii iyyuu siin jedha bara suusii mayyuu ofidde bara wanti ani ofi qaana'u hin jiru bara. Gaara fedhii suusii An mayyuu. suusii qaamaan bira dhaqeetii miti barka ittaa sagalee qabdee tiniin irratti ergite. Sagalee kanarraa miti barki isiin naa qabde turee jira. Cal'iseetumaan dalguma dalgaansitu qoosaa keessatti illee dalguma dalgaa yoo dhaabatte ati garuu of argaa hin jirtu. Ka isiin qoosaaf nama daaluuf akka ati jette ergite ofii keetii itti ergite isiin achinatti ergite ani kana bakki isiin itti bukeessitan isintu beeka sii gadee. Kun kolfita waan yaatan yaatanii waan yaatan yaatanii hundumaafuu galatama. Kun waan hin fakkaanne bitta lalaati. Ayyee galatoomi nagaan ture. Dhaggeeffadhu kamaatti si jarjarbira dhumtee haate. Maali? Seena. Hin dhagaa. Nara jaartami. Si dhagaa. Tokkoffaa waa takka irraa baradhaan inni kolfaa ni taphadha. Achi gara kaan oduu namaa kana oduu namni natti odeesse oduu namaati ayyoomsi bakka hin qabu. Si galee waan namaarraalee nan galchu waan kiyyarraalee waan kana haasofsiisan walumaa galatti. Dhageeffadhu. Ajaa'iba rabbi. Dhageeffadhu. Anaa miti sagalee kana kan qabu. Afaan ofiitirraa dubbataa jirti suusiyyeen. Dhimma kiyyaa moonni isin haasofitaniif hin jiru. Yoon rakkina qabaadhe kallattiin dhuftanii na gaafachuu bilbiltanii. Bilbila kiyya karaa hundaan qabdan. Waasaappii ta'ee telegiraamii, miseenjaa hunda isaa qabdan. Immoo laayivii roonii Seena waa takka bees. Asuusiyya sidaran ni beekaa natti fakkaata garuu Allahu aalami. Sidaran waan amala isii beeku na fakkaata. Maaliif yeroo hedduu yoo walii haasofnu yeroo hedduu waan haga tokko iccitii walii haasofnu. Karaayyuu suusiyya nama akka arge kana iccitii odoo anuu itti mee nama baasuun jedhu gaa rabbii. Kunoo kaati malaalchuuf tima madaaluuf hagam ati yookaan nu jaalattu tima madaaluu wayiitiif yookaan hagam nu agaati amantu ilaalu wayiitiif si ergite malee mucayyoon tuni karama Faaxumaan kana haasofti fi sitti ergite hin jedhu dhugaa rabbii kanaaf jetteen zanni ayinan gara laawata qabu nan galchuu jaarsan maaltu waan namarra naasofti. Waa'een keessanii nagaa amma booda ana tokko qoxxoba jedhi ijoolleerra. Kanaafuu hundumaafuu galatooma isiilleen kana sagalee ati keetteef waan ati taasifte naa keette haa galatoomtu sagalee naa ergite atis galatoomisin jechuu barbaada nagaan jiraadha. Ayyeessi bakka afoo hin alillahi aariin dhugaa rabbii anu wata akkasiin hin jenne obboleessi isitti illeen aariin oolamansiisa Hin aariin likkii isitti magana laayivii irratti bahe akkanuma na dhaggeeffadhu nan beektu. maali Maalumatu barcuu isii erge maaltu isii barcuu isii erge waa'ee kiyyaati. si madaaluuf yookaan si madaaluuf si ergite seeraa maal haasofte si laata Akkanuma hin beekan suusii hagan isin waan namaan hin jenne illee dhugaa rabbii. akkanuma naa eegee bar sani waliin dhufte dhufnee agarra. Inshallah. Ka isii irraallee si dubbata ka ofii keetillee fataffattee ittachi haasooyite isiin achi nattas deemu. Hin beeka kaagisiisti jaalattu bara seenaa gisiin kabajaa si qabtu beektaa agarsiisi jaalattu beektaa. Maal na jaalatti maal na kabaji na kabajuuni waa'ee kiyyaa Wallahi nasiif si jaalatti akkanumaan wannaan jedhi as akkanumaan wakin nama ofitti zanneesi walla nama si jaalatullee nama bakka sii qabullee. sagantaa kanatti Waa hin taaneef sagantaa ammaa kana Maa jettee jedhi dogongora maal wanti kana jettee suusii jedhi gaafa dhiyoo dogongoras qabaatte guyyama takkattiin oddoo lafa ka'anii loluu hin taane nam tokko amansiisuu yaaduu qaban malee. sagantaan kun haadhumatu sagantaan kun kasaatiimi sagantaan kun haadhumatu sagantaan itti aanu gaafa liivirra dhufan akkasumatti taa'in eegi hin dhageettaa. Nama jala yoo gadi jedhan namni kabajaan beeku likkii yoo itti mammalee
Sena nu baay'ee si kabanja baay'ee si jaalan. Garuu ammootu waan hin taane haasa'in wallaalaa jechuudha. Ati Ani suusii hedduu jaaladha. Namni illee haa tuquun barbaadu. Ofiillee kaas tuquu hin fedhu. Waan feetaa jettu anarra waan feetaa haasa'u. Garuu ammoo suusii yerallee mormachuu barbaadde? odaanna. Akkamitti mormatta? Si gahaa ka suusii? Nama tuttu suusii nama tuttu nama gargaaru isheen. Nama miskiina dhugaaru. Waan teeti goote waan beeytuuf ka suusii yerra mormattu. Haa beeku adi. Bakka wanti Singene kaysi waan singene kee beeyta malee kaysi hin beeyta. in haasofne isuu akkana. In haasofne dubbiin kun soba dhugaa rabbi. والله لا تمسي والله لا تمسي سوسي وأكنا حصلت يوكا قلب تمسي كانت تتقف ماله هكا نافسية كما جالت يوكا جنسي مدار فكنا سيقول تلقى ربي أجري أتش كايم عندما فونا قانتر ساعتين قبل سوجنا سو أتينا سين قالوا موسى سوسي وأكنا حصلت تقول ركبت إلا أوكي تدي تلاعب يرتل بيه أمة تدي مشاني سندرت الأغرت قال اللي أشر البين أغرتها مرين واسين وبدي سلبيني كي قصيبة إنه يتسن الله أكبر عادتي أنا كيف أدور كلها أكل الراسة باسني برهات اللي بيتي اللي في ورا بار عادتي أنا مو ما نسلبني كيون تنبو فسد والله لازم مال بلسه نور ada بيكا بجان nama ana ufit teman-teman ma kamu Fatima garapi ya ada si kaba japte di sama le yero online rally wallahi nu kabanya fi tarat nu bate saru sina wallahi lazim kaba japte di sasena du garapi ani wallahi agana nabi na anjere nama tadi su nama jalan garu nama tuku dono mina tuku en mo nama jalan jadi su ko to Allah Allah ol bay ko to hoy tani way susiya ka se ol bay dubbat inda ke tagodi ke garu da ke fara sena na ke tami nama heddu kabaju nama heddu tu kabaju tu online kana ranna wardu garu ana mo nama cira arabsi namni kun na daga ufu abbaan fedhe si argifatu dantaa keetii kasanii naanna qawana si gade Devi raggoga di garana gamda. Ayo, nagaan ture. Garu susi ada tu kubatte da eva ina tolar karo. Ya susi tu kubatte. Ini isa ko yam lagita. Unduma fu Wallahi susi miskina wallahi haram. Unda fu franki tate ertama nagaan ture. Asa da fi odrofto ta salama na jerini. Allah franki. Wallahi jira nakat. Machi se dai badala me tu karabi. Wani pakai si taraf te franki tiruga. Da fi na susi ori galte gamna tumuri indegi kadera tu warabba man te jal kaballe warabin ture. Kana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wardofto ta sena media. Sena media ngene tiya show siya ko do. Kia? Ewa. Ana susi ori galle. Kalau naga levetan susi waan heddu amana wallahi lasi odwatu jette kana ne bira fudhata man qabu mashallah tabarakallah galatoma garu wanta kana fi donke buga e garida namni haga mola mana hiriya ta kana madalu ni danda anam ni tokko mali fi riya sun bitta man tumma qabdi riya sani fi kajet tula inshallah baronsa fudhatan jeda an heddu amana susi ele sena le rakka walin haso namale walin tabanna male anodo chiti hinatti matteyu nama iciti nama haasawumti alhamdulillah rabbil alamin rabbi waa akkasiin hankinini ammas hankinini galatooma hedduu seenaala hedduu jaaladha hedduu kabajaa seenaatis galatoomu yaada kana fidduu keetiin baay'ee galateeffadha atis addeessuusi hin beeka akka waan kanatti naasufne baay'ee si kabaja baay'ee si jaaladha dhugaa rabbii nama hiriyaa hedduu jaaladhu galatooma Aye obboleeyyan keenya kabajamoo fi jaallatamoo piraankiin keenyarraa milkaa'e jenneetiin abdii qabna inni biraammoo hiriyaan hagam hiriyaa amantii hiriyaa gaarii jechuun hiriyaa akkamiiti kan jedhullee asirraa barnoota fudhatan jennee abdii qabna kanaaf hanga ammaatiitti wajjin turtaniif galanni keenya guddaadha galatooma isiniin jenna viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan koomentii gochuudhaan cinaa dhaabbadhaa xiyyaa shoo isiniin jenna nagaan nu tura nuti wal quba qabna akkuma jalqaba viidiyoo irratti isinii kaase akkana nagaan nu tura gadeebinee yeroo biraa wal agarruutti turtii gaarii isiniin jenna gamanumaan. Isin seenaa quba ana golqoo qabdi malee anaa miti jechuma beeka. Suusii jedhanii wal quba qaba. Isiin homaa quba hin qabdu. Miskiina rabbiiti. Akkasii isiniin jedhaa nagaan nu tura.